Micciirri na baasan. Harki obbolummaan waan namaa guutu harkeetiin jira. An micciirri na baasu. Arrillee borullee micciirri na baasu. Eessatti akkasumas Kaya ol feetis. Anis gaa xiqqaattuus qallattuus bultii keessaan jiru waan ta'eef sitti illee jechuun akka waan uuma hamtuun sirraa eegu malee waan biraatii miti. Micciir hojii rabbi nageessa godhu warra hojjetu warra juulu warra jooru warra warra uummata keenya qaqqaalii addunyaarra jiraatan martu salaamtaaf jaala kabajaan kiyya bakkuma jirtutti isin haa ga'u. Araan tana obboleettii tiyya daraartuu kunoo jaartiyya dastuu haadha mana kiyya lubbuyyee naayo. Dastuu wajjin jira daraartuu wajjin jira obboleettii jechuudha. Isaan lachuutu ija bitaa ija mirgaati. Tun jaartii tiyya, tun obboleettii tiyya ni gartan gaa'ee. Garuu haa ta'u rakkina uumameef furmaata jechuun anumaa fi isaanumaatu furmaata itti fida malee diinni nu gidduu seenee nutti muruu hin danda'u. Xilaata namni nu gidduu seenee badii nutti hin muru har'aas borus. Isittis jaartiittis hin muranii obboleettiittis jechuun mataa rabbi naa bulchuuti jaartii jaas naarii narraa. Narraa jechuun badii isaan lamaatti muruu hin danda'anii yoo badii isaan lamaan jidduu jiraate sanumaan fuudhee darbaa. Anumaan fuudhee darba hallayyaa fi qilatti bakkee isinirraa baane keessa. So kanumaafuu har'aan tana waan duulee dubbachuu hin barbaadu. Waan takka takka waan jira dhugaatu dhugaa Laal dhugumasta waan jira. Salaamtaa gaafadhaa mee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kanneen amantaa biroo hordoftanillee ashuma harka fuunee jirra jirtu isin jecha akkasumatti waan irra geenyu ni ilaaltan maali yoo jettan dura durri keenya gaafadha achi booda anatti aansee isin hima waa'ee keenyaa jechuun deebinee himu qabna. Egaa uummata keenya wanni jira dastuu fi daraartuu daraartuu keenya gidduutti rakkinni xiqqaan tokko uumame torbee kana isaan jira daraartuun. Laa hidhaadha jira torbee kana akkuma beekamutti isinillee isin himeen ture yuutuuba kiyyarra viidiyoo laxxafee ture jechuudha. Hidha jira akka kiyyatti. Himigaa akkasuma dhageessanii daawwattoota Uummata keenya. keenya laalaa asirratti waan takka takka haa ta'u garuu daraartuu teenya dassuun maal si goote? Dastuu waan na goote inni beektan isin waan inni isin immoo nabaati namni hin beekne hin jiru geelee isiiti jechuudha. Nabaati akkasumatti intala eessuma keenyaati nuufillee isaan wali geelee lubbuudha jechuudha. An waan takka irraa abbaan qabu mana kiyya akka jirutti kaameeraadha jira. Mana kiyya akka walii galaatti mana guutuun hatta hammaama kiyya yoo dhayxe kaameeraa jira. Haa ta'u garuu akka kaameeraan jiru kaameeraan isa tere sanitti ani irraa abbaan qabu laal. Waan isaan godhan hundi kaameeraa kaayatiin cal jee waan isaan yaadan ilaala jee summii naa naqan summii gartee miti bishaan jaanitu kunoo isin sanii miti haa jettu sababaan ani itti heerumallee filadhe viidiyoollee yoo garte haasoollee yoo garte arku jirta heerumaan fadhee hin filanne si galee sababa isaan summii summiidha summiidha. Summii miti. Kiniina baharee mataa. Summii isin sababa summii naa naqattu beektullee beeku baatullee irraa guban qabsini galee summiidha summii tana naa gooteetiin obboleessisii hidha jira obboleessisii maarre waa hedduu haasa'anii fi geenanis waan hin haasa'in hin qabu as sababa isaan ittiin sababa nama na eeguus hin qabu amma booda jireenya kiyyarraa bultiin filadhaa jedhanii waa'ee bultii filadhee waa'ee gama bultii dabre Duraantu bakka dhaabbatee- obboleessi kiyya hin jirretti. Bakka jireenya kee kan bultii filattee waan isin gootees waan isin jettees Kalaas. waan isin dhageessi firmaatu. Kaameraa achi deebisi ilaali. Dhageessi firmaatu. Kaameraa Niin ilaali. deemsa kaameraas narraa fagoo miti. Dhageenii mattaati. Waan isin gooteefi waan isin gooteefi waan isin gooteefi. Hayya himadhutus rakkoo Himadhu qabu. himadhu. Yaani isin sababa isin itti wanta gootee manaa na baafatteef isi beekta. Yaani mana isii irraa baruusi. Tokko gubbaa gubbaa fiddeetini jechuu tana jala baasta. An garuu bar jaarti obboleettii ta'e. La haqa rabbii rabbi nu gaafatu kaameraa jira kaameraa yoo kijiba tokko yeroo keenya guyyaa akkanaa guyyaa akkasii jee si garsiisan karabbiin guyyaa qiyaamaa si gaafatu an dura yoo dhiirtii na bira dhuftee akka obboleessa kiyyaa jira if duba deebi das if duba deebi haqa rabbii sanime yoomiin an dura kaameraan ni jira bar waan guyyaa kute goote kaameraa si garsiisa. Haya kaameraa keessa okay. Kalaas. Ana amma isin irraa dhagaa kaameraa fattashu sun jechuun ni ilaala kaameraa. Laa kaameraa fattashu irra jira. Maaliif? Ati maal jetteen ishii maal sin jette? Waan takka duraaniif taa'u jirra ni beektaa? Kaameraa ni laaltaan sin jira viidiyoo san ni jira. Ol dhuftee na baatu geeleen isii. Hayi desto akkam nagaa fayyaa si yaadeetiin dhufee bar durri hidhame dhageetiin dhufee jetteen ragaadhaa beekadhu kalaama irra dubbannee kana boru namni ni du'a. Sababa san irratti kana duraanuu ani fadhu jettee isinis gaa'ee waliin taate himuudha. Laatiidha waliin sababa saniif nan gana agartullee arguu baattullee arguuf teessa viidiyoo agartilleedha. Garuu an micciir filadhe. Maaliif jennaan roorroo hunda narraa murajee osoo ati dura natti lolle waa'ee micciir siimuu deeman. Saba sanittiin qaadimaa qabadhe jechuudha micciir. Micciir isarra wal bartan. Haqaan himaa kijiba takka irra haa. Kijibaa miti dhugaan fadhiisa. Kijiba takka baatiin tun baatii ramadaanaatis ta'e micciir bakka hin darke suuraa jawwaala kee keessa guyyaa takka arke micciir jee saayiba kiyya qaalee kee jiru deebi'ee telefoona kee irra jira lakkoofsi isaa raqamni isaa jechuudha. Keessaa fudhadhee itti naqadhee jabeenyi isaatii fi waa'ee isaa waa'ee roorroodhaaf waa hundaaf dandeettii qabu arkee miti irra dawwalee wal jana jana nuti ammas. Hangam takka eegol jira jettan? Baatii 3 akkana nama ta'a. Baatii 3. Jana jana jira wal. Sitti Wanni jawwaala na na jechuun ana bira taa'attee jawwaala gidduu faaya micciir jaaladhu rakkoo hin qabuuti. Wal jaalatta immoo wal fuuta. Ganaa wal jaallachu jirra wal jana jana jirra amma kalee fedheen gadda guyyuma lameen kana na bira dhufee qaamaan illee ana qaasii maan booda lagoo teessu qabadhee jireenya kiyya kophaa jiraachurra micciir filadhe maaliif jennaan Kunoo isiin roorroo san hin goone ayattu summii akka nu godhan gaafadhu akka kijiban ta'e. Isiiniin gaafataatii eega jireenya kee jechuun bultiin irra si wayyaa taate rabbi sitti haa tolchu jechuun akkami ganda dawwalee moo akkanumatti asumaa wal fuudhaa galu? Laa ganaa wal hin fuune bara. Wal hin fuune. Ganaa ramadaanni saaboo ramadaana boodaa sagunanillee kaayooti jechuudha. Namni wal jaalannaa wal bira yoo dhufe maal dalaga beektati? Laa. Ni kaa godhatan amma. Kaameraa laalii. Nikaa dhageessiif himaati. Yoo heerumuu deemte ani irra dura dhaabbadhu nikaa ammoo godhadhu. Wal bira dhufnaan kun naaf hin galu siin dhageessaa. Wal bira dhufnaan wal bira dhufnaan namni akka akka akkamtu hin beektu hin beektu yoo naan dura. Kalaas nikaa yoo jaalatte fittiin sitti hin haati. Obboleettii yaamati. Jaalannaan ammaan dawwalee yaama ammaan dawwalee yaama. Jaalalti ramadaanaa fi kana hin qabdu soomanaa fi salaata hin beektu. Itti heerumuu barbaannaa micciir amma itti heerumu. Ni saayiba kiyya micciir. Amma Anna ni barra yoo haala micciir. siree Ramadaana Jawwaala kiyya keessatti agartee na jana baga janaa jettee baga furtee si janaa jenni wajjaasee ammoo an garuu maqaa akka malee siin hin barbaadu guddoo si qaba beektaa bakka obboleettiyaatti. Kalaas eegee rabbiin summii isii sii gootee irraa si hambise waa'ee summii akka itti godhan jechuu isiin dooyatti ati summii atta isiis dubbii afaan dhugaatiin jira irraa hin fudhatunis miskinttiin irratti jechuu waan hin taane gubbatti hin dalaganiiti koontarii kana dhiisi lafa kaayiti waan isiin akkana jettu waan summii miti dootti kana lafa jettu ana afaan dhooku jira dubbii kee amana jechuu ana maasii akkami akka gartee isii firaa argite nama biraan naa hime nama ollaa kee galu nama ollaa kee kana galu naa hime sirraa hin dhageenye isiirraa hin dhageenye. Amantaa akkasii ta'an edda mana keessa dhufee jawwaala si dhumaa. Mana keessaa girgirii buusee ani ufifuu. Isiin mana wandalaatti ati tanaafii waa hunda mana keessaa fuudhee akka namni ol seenus waan akka fuudhuu hin dandeenye. Waan akka fuudhu jechuun waan itti tolaan agarre jeetiin mana keessatti darsa dhiisee deeminaan jette. Ati kaniin gartee Amma dhageessi inni hin dubbatin akka sumi maal ta'an dassu jeeti. Haqee maa jenna rabbiin si gaafata. Dhaabbatu ati mara beeku nama afaan nama afaan hin dubbatin. Daaraa kuma dalagaan deemtee kaataa futtanii bira. Isa deemaa dhufte isin deemnaan dhufte hangaa garuu isin irra walitti hin dhiyaaddu beekadhu. Kalaas isinis kan ta'e isin qopheessee jaayisii godhee fidee fi waan taatellee itti hin beeku hayyee kalaas akkanaa dooraaraatu nu fidee maal kalaas akkana jennaan. Laa akkasii miti tanarra na dubbachise. Dooraana. Lama haaftu dhaabatu haaftu dhaabatu. Haqee miti na yaaka. Takka keessan. Qoy isaaba kanatti jirta dhaabbadhu. Dooraara dooraaraatu nu fidee maal. Dooraara? Akkana goonaa akkana naan jettee miree. Dooraara isaa dhufetti. Ani beeku garuu waan waan taateef hin beeku. Mootummaa qonnaa immoo biyya alaatti erganiif. Inni dhufu jira naan jette. Haa, tamam. Gisee daraartuu ajjeefne booddee. Eh? Daraartuu ajjeefne booddee. Kana sun akkas naan jettee miree. Hayyee egaa akkas taate viidiyoo sana gartullee hin beeku ta'e yaada sun kaafte miyyuma eessuma kan isaanii anaa keessa. Dooraan harkannaa daraartuu jira asirratti jechuun haa namni kun waan taa dalagaa waan hin taane dalagu dhaabbadhu jenneeniti. Dhaabbadhu. Mikiraat maalitti dhaggeessatti amma fakkeenyaaf sababa namni waan takka isa hojjese. Sababa wanni isin jette gaafa dhiyoo san isin duree miidha isaaniitii fi anarra dubbii deebisaniitiin Durriin isaa obboleettii isaatii fi dhiisanii dubbiin irra deebisanii na tumee isii dhiisee. Anamma isii Saniif tume obboleessa kiyya saniif akkas na godhe. saniif ajjeesanii. Saniif akkas na godhe anis. Atoo dhaabbata dhugusanii obboleettii jaarsa kiyyaatii wanni akkanaa kun irratti tuumaa hin jenne. Kalas isinillee deemtan na duwwaa dhiira wajjin deddeemteette shabakaa na bira nama na gaafa fakkaatte na gabbaatee na haasofte kalaas gaa nutis nama koomii tana wal qabu. Kalaas isin naan jennaan anis deemu. Akkana nyaaran gurni itti dhaabbatu tasgabbaa'e lafa laalee haasa'e. Gosi biree obboleessi. Laa dhaggeeffadhu sababa gaafadhu dura sababni ni beekta ati gaafa sana akkas jettus dubbiin tun dubbumaa gaati si galee sababaan itti eegalan guddoo takka waan takka si galee 2,000,000 Itoophiyaa gallaa jecha kana jaanii bar gaafadhu 2,000,000 yoo daraartu hojjeestan 2,000,000 si kanninaa jecha caamurratti miliyoona san caalchisanii lubbuu tiyya tana na dhabamsiisuudhaaf jechuudha. Anis kanaan ta'eef arrallee borullee waa'ee nama kiyyaarraa ba'ee waa'ee obbolummaa irraayis ba'ee jechuudha. Ati soo kanarra kanan loltu ta'e an bultii qabadha jee bultii filadha jechuudha. Ati soo gudhuftee dhiira jala deemtaa jettee loltaan. Sani bultii filadhe yoo obboleessa keetti naa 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 lola jettee kaa obboleettii yaadna jettee hin darbe obboleessa kee irraa baruus taate obboleessa kan kee sani jettee antiyyaaf illee walitti hin mufatina dhageesse. Antiyyaaf gartee kiyyaaf ta'e naguma yoo ana fayyuun qabaanne yoo ani jaalannes gartee salaamtaa rabbii san waliin qaraana daraartu ta'e dhibee taa kabajaa gaarii ganamni bakka walii kennuudha. Ammoo si soo kiyyaaf ta'e akka obboleettii xiyyaattiin si ilaalaa ture akkaan obboleettii munaa teenyaan laaluunis si ilaalaa ture. Haa ta'u duubaan kana jechuudha ayyoo si taate anti sayyuu tiyya silaati sayyuu tiyya taate dooraala 2,000,000. Dhaabbadhu mati hin dubbatin Jeen dhaabbadhu dubbadhu. dhaabbadhu dhaabbadhu. Dassuyi waa takkas gaafadhu mee maallaqa kana namaa fidamu nama maallaqa nama fidamu namaa maallaqa fidu. Namaatu maallaqa. So osoo kana beektu yoo amma dura dubbiin gara nama takkaa gara galte badiitti morma jira waan jiru. Amma fakkeenyaaf abbaa kee yoo itti balleessitee takka ijoollee xiqqoo dhooytee takka nama sirra guddaa nama sirra guddaa dhooytee badii sitti muru. Duba namni kuni haasiyeetii wal adaba takkaas wal gorfatamoo diinaa hojii takkaas atiitu jaarsa kiyya jaartiyya isiitu obboleettiyya mana baatee yoo akkas jettee ijjeefnettee wanni akkanaa tun obboleettii durii tettee irraa dhorku qabdamoo isitti himteetu akka isii waan isin finneef waan isin fidde akka hin nyaanne dhorku dandeessa. Yaani isin bakka tana irra laaltee bakka tana laaltee Akkam? mushaayyee akkaan jaartii ta'ee beeka kamtotu guyyaa lameen ati kutta kana kamtu shaara irra wajjin ijoollota geelota keetii kuusi wajjin gabbaan malee kami sila isin xiqqoo malee sira irratti nama wajjin qabee irratti jetti maqaa akkanaalee isin naa buustaanis bakka tanaan na duraa mul'ate. Diraartu laal wanni isin jiru Mee gaafadhu kanan tola nan jecha takka jee jira adda jechuun waan takka kan hin anjoo ayyoon kana bara amma an ragaa Sira irratti namaa waan bira laa irra qabaa ni jettii jette malee akka isin jenne adda baafadhu ni ni jetti jettee naa nama akkas zoomti na beektaa an sababa dhagee waan takka irraa quban qabu sababni ni naan itti aaree sababa isin summii naaf deem kana summii kana yoo nan diyo asin natti hin dhuftu dur Yaani ani obboleettii ta'e sanarraa sittaana. Obboleettii ta'e yoo nu narra baran akkas Ati yoo isin si fidde. hamtuu na gootan isummaa sana isiidha jechuu dandeenya. Gaafa kaan dubbii kamii kamirratti akkas walla. La isii yoo dhage isii yoo si fidde ati dhoorku qabda obboleettii teenyaa daraartuun jettee lolu qabda dhageessee garuu akkana na godhu. Atis tana duwwa deemtee na arrabsite sana maal isin fakkaatte? Khalaas amma ati rakkoon qabu. Khalaas Rakkoon khalaas qabu amma ni ni gaa ni gaa ni gaa. dhaabe atis dhaabe atis dhaabe atis dhaabbadhu dhaabbadhutis khalaas ni gaa please amma waan isin jiru dira dhaabbadhu waa naafete mana hojii gallaati yoo yaa feeteti kilaash fudhatte dhufta. Kilaashee bitadhee yoo maal bitannee. Khalaas sababummaan sababa itti na garagaltee waan dhiiraa jala na qochise sababa summiiti lubbuuti yoo hunda bira an dhiira dhiira jabduu yoo ta'e jabduu qabadde arrallee borullee qabadde. Arrallee borullee micciiri na baasan harki obbolummaan waan namaa guutu harkeetiin jira an micciiri na baasa arrallee borullee micciiri na baasa. Duwwa jaaladhu malee nu sababa hin godhatin. Micciirri si baasa sitti midhaan siin jira micciir duus micciir micciir jechuun si micciir gidduu dhaabbatu duraan. Khalas bakka kanaafuu Micciirraa dhageessifin maati obboleettii ija diraartu teenya micciirsiif waa godha malee nuuf waan godhu nus waan godhu. Khalas bakka maayaa. Dhagee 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 Addaan humna dhiisaa bakka. dhaabbatu siin dho'ateen jechuun micciirri na baasaa micciirra fiddamoo Jechuun jaartii jara fidda. Micciirri si baasa. Haa si baasu micciirri. Nuuni jechuun nuun xiilaa keenya godhattu micciirri jechuun nu sirreessuu dandeessu. Nuti micciirumaa wachuu yoo akkas godhus jechuun hiruma arabbi si tolchuu malee waan biraan dubbatu. Kanaaf kalaas amma turre. Dhagee waan isin jiru dhagee. Waan isin jiru dhageeffadhu. An amma isii fi isiin waan akkanaa kana warra yaaddan jechuu mataa walitti qabattanii yaadee malee yoona isin jechuu akka hin taane yoon hin ta'uu jechuu achi yoon hin kutee achi yoon hin hafee achi yoon hin tureewu akka hin taane daleeydan jee kan hin yaaduu miti mataa walitti qabattaniiti hojii jiraattan jeeti kan hin yaadu jechuu obboleettii fi jaartiin obboleettiitis waa argu Kana nama yaachisu summii kana diinaa wajjin jechuun walitti ambattee alagatti mataa qabattanii kana warra yaaddan natti hin fakkaanne garuu waan hin dubbatu hin qabu. Ammaaf garuu mana keenya jirta. Mana keenya jirta. Baqa mana hin Dhiifamaasi ni deemta naa si qajeelchaati. Dessu dessu biyya mana keenya jirtiiti ol ka'ee dhiifama jibbani. Miilaan ta'uu godhu obboleettii yaa ka'e. Kai. Kai milaan kan kun. Nasi balleessa. Kai gaa. Guyyuu guyyuu eessa deemta karaa biraan deeminiiti ol keetis dhiifama jee. Kai ol keetis waliin maramaa. Dhiifama bakka as balleessa. Hoggattaa. Bakka. Ilaalime. Sirrumertaa miti. Kalaas jechuunis ilaa yoo kopxii jiraatte nyaattee dhugdi akka jaalattu jaalattee keessi qabdu ni beeka. Anis gaa xiqqaattuus qallattuus bultii keessaan jira waan ta'eef sittillee jechuu akka waan uuma hamtuun sirraa eega malee waan biraatii miti. Micciira hojii rabbi nageessa godhu warra hojii xuruu warra juulu warra jooru warra wajjin.